Nama haajaan isaa duniyaa taate, nama fedhii ofii jala deemu sareetti fakkeesse Rabbi. Famathaluhu eesh? Kamathalil kalbi. Yoo ulee itti ol fudhattullee arraba baasuun dhiiftu, yoo ati dhiiftullee arraba baasuun dhiiftu, saa'uu inni xoo'uma duniyama jala deema jedha Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Idhan haajaa teessan guddoo aakhiraa godhaa malee duniyaan godhinaa. Yoo haajaan teessan guddoon aakhiraa taate waan sareen nyaattu Rabbi isin hin dhooggatu. Ikhwanii, yoo haajaan keessan caalaan aakhiraa ta'e waan kaafirri dhaabataa alba'u nyaatu Rabbi isin hin dhooggatu wallaahi. Yoo aakhiraa mitii haajaan tantee guddoon ardima Ameerikaa fi Kanaadamaa fi Awurooppaa taate, haajaan tantee guddoon Keeniyamaa fi Itiyoophiyama keessa taa'uu taate, du'aa lafa tana jirutu sihi mayyit du'aa du'aa. Yoo haajaan tee aakhiraa taate ammoo diblomaasaan aalama duniyaa kana guutuu keessa si oofa Rabbi. Namni tokko eessaa dhufte siin jedheen danda'u, garam deemta siin jedheen danda'u. Li'annaka iznii Rabbiitiin deemta, iznii Rabbiitiin ay deebita, tika Rabbii keessa bobbaata. Wali'annaka waliyyun min awliyaa'illaah. Jaalallee Rabbiiti ati, haajaan kan kee guddoon aakhira ta'e taanaan. Yaquulu subhaana, man caadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bilharb. Nama hintala waliyyii kiyya taate, ilma waliyyii kiyya tahetti diinome, ani diina isaatii haa beeku jedha Rabbiin keenna subhaana. Fakkeenya waan kanarratti waan isin marti narra beeytan isinitti himaa. Irpoortii Jarman natti fakkaata. Intala mutahajjibaa wahii meeshaa isiitii fi ilmoolee isii waliin xayyaarri jalaa ka'e. Haafaa jirmatti buutee waan gootu wallaalte. Tare xayyaarri. Biyyaa biyya isiitii miti. Xayyaaraa jalaa tare namaa wajjin jirtu, ilmoolee meeshaa harkaa qabdi, xayyaarri tare. Rifuu kaka'u aalamni marti xayyaarri jalaa tareef. Walaakin hikmaa wahiitiif malee hin dalayne Rabbiin keenna. Xayyaarri sun yoo kilomeetira wahii deeme, kilomeetiroota wahii deeme gadi dhiise Rabbiin kiyya. Gaafa Rabbi gadi nama dhiise ogeessi nama qabu hin jiru. Gadi dhiise Rabbi jalla wa'alaa aalama achi jiru san guutuu damaara godhee maslahaa of bichaa beekuun hintala tanaa fi ilmoolee isii najaa baase Rabbiin keenna subhaanahu. Xayyaara san keessaa hintalli tun najaa bayuun ummata Yahuudaa gugurdaa isaanii nama hedduu sababaa Islaamummaa tahe. Idhan situ beeka moo Rabbitu sii beeka? Eh? Mataa fooyan malee hin guddatan isin? Surree hiikkatan malee hin guddataniisi? Itoophiyaa badan malee hin guddataniisi? Homaa ardiin Ameerikaa tuni harameeynima? UKn tuni harameeynimatu achi jira, arkaan Islaamaa achi dhaqan guutama. Kanaadaan qiimaa garteetiin hin biyyi biraan qabne qabdi. Bakka hin ejjettaan Rabbi biraa tare ejjettu malee hin haftu. Hin ejjetta ardii san yoo Rabbi jedhe. Abadan ejjettu malee ima nafne. Amrima kee Rabbi irra kaayi. Amrima kee Rabbi irra kaahi, Rabbiin sirra of kaahe jedhiin. Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Waan lafa tanaa fi garaa lafaa tanaati maslahaa sii qabu Rabbi sin hanqisin. Waan duuyda lafaatii fi garaa lafaatitti maslahaa sii qabu Rabbi sin hanqisin. Ujoolle. Ilmoolee tiyya, haawwota tiyya, izni Rabbiitiin waan maslahaa sii qaba jedhee sii beeku Rabbi duniyaa fi aakhiratti boru iftaanitti haa taatu. Izni Rabbiitiin boru iftaanitti haa taatu. Waan sharrii tahellee khayritti Rabbi sii haa jijjiiru. Waan fitnaa tahellee hikmatti Rabbi sii haa jijjiiru. Waan sababaa jallinna keetii tahullee qajeelluma keetitti Rabbi haa jijjiiru. Yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthbitu indahu ummul kitaab. Maseenummaan hormaatatti haa jijjiiru. Hamileen intalaa ta karaa bubbulte qajeelatti haa geettu. Hamileen gurbaa ka karaa bubbule qajeelatti haa gahu.